Rabbiitutti gaafatama. I don't care, mana gabbaany ne. Namni haadha namaa arrabse Rabbiin isa gaafata. Yaa. Sila haati koo barandaa teessee na guddistee, baalagummaa hojjettee na guddiste, anis baalageen ture. Seetii haasaa jedhama. Garuu ani amalla koo na beektanii, kanaafuu haati kiyyaa dalagdee hojjattee wanbar tashkarkaariirra teessee sanaa jettee na guddifatte ilmoo isii anafatiyyee. Yaa. Sammuu keessan keessa kana keewwadhaa. Ha? Barana ni callistee, haadha isii irratti callistee. Maal haa godhure haadhiyyuu? Baalagee nanaa bar. Nama na arrabsee miti, baalagee nanaa bar. Kan haadha koo arrabsiise. Kanaafuu waa'ee haadha kootiin dubbatina. Namni eenyuunu waan hin haadha koo jaalladhuuf haadha kiyyaan na dhufan. Abbaan fedhe yoo ta'e haadhaan na tuqa. Sanammoo keessaa baheeraan waa'ee haadhaa. Adabadha. Haadha koo maqaa si yaamina, baga arrafamte, qabrii keessa jirti, nagaya na ciistu. Natti hin kakaasina waa'ee haadha kiyyaa. Hin fadhuwan. ለምን ግን አንተ gaafa haati kee duutee, haati kee qabriin biyyee nyaattee, gaafa sana maanaa haadhaa beektee, atuu naa danda'ame haadha kee kan jedhu qaaliin dubbattan. Gaafa sana beekta koofli ati. Koofli hanga haati kee duutee qabrii galtee gaafas dhiiga boossa. Jiruun kun maal akka ta'e challenge si agarsiisti. Yaa, gaafas haadha kee haadhummaan dahaniif hin beekamu. Deessee fi miti bar waa'ee haadhaa kan beektu. Deessee fi miti dirqama. Inni si ah gootee baatii 9 garaatti si baattee si guddistee, garaacha kee guuttee si guddistee, biyyee nyaattee si guddistee, fuulli namaa isii ilaalee si guddistee, haa sun sun sitti mul'atee haadhummaa beekta. Dahaniif qofaa miti. Heerumaniif qofaa miti kan waa'ee haadhaa beekan. Duruu nan bo'an waa'ee haadhaa gizeen haasa'u, amma hin bo'an. Namni wallale immoo ni araarama. Wallalame miti, namni ilmi namaa hilkeeni fi hilkeen walitti bu'aa jiraata. Namni xalaata walitti ta'ee istii walitti yaadu hin jiru. Sini galee Mubaarakii Baslii caalaa wallaliisni keenya maal? Dullattii wayye ayyoo guddoodhaan dullattiidhaan hin jedhin. Ana ayyoo guddoon hin jedhin, ayyaam dullatti jettee hin yaamin. Dullatti jettee hin yaamin. ምንም እየታየኝ አይደለም። Mee tap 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 godha, copy link natti mul'atu. Wanta akka cillim cillim natti jedhee jira. Akka abaajiin kun. Warri keessaanis naa ergitan viidiyoo haati kiyyaa arrafamtee minaamin jettee gadhiifame. Baga bultee haati kee barandaa, baga bulte. Isii bulee na guddiseemi, maaltu si cinqisi? Si na guddiste cinqamtee. Nama paamparsiin guddatee baran. Akka keetii carqii irratti fincaa'ee guddadhe seete. Kanaati sagalluutee kolfitu natti. Zilqiqqa biyyeen yaadda. Pampers. Pampersiin hin guddadhe baran. Pampers. Pampersii uffadhee. Zabana pampersiin dhaladhee baran. By the way, wallah ijoollee habtaamiiti bar. Warabbal kaabaan zarmaan zariin kiyya habtaamiidhaan barbaadu malee. Wallaahi wallaahi zariin ummaa tiyyaa akka jirtuun ummaa kiyya, zarii ummaa kiyyaa rabbi haa xaragu lafarraa. Abbaa isii malee hin jaalladhu. Zariin abbaa kiyyaa amma akka jirtuun attujjaara, wallaahi laaziim. Finfinnee keessatti mana isaa ni yoo argitan mastaawatiin of laaltan. Abbaan kiyya nama makiinaa beeqa qabu seetan. Makiinaa kiftii qabaa duubaan. Alamuu Daammanaa jedhama ture gizee kiristaanaa. Alamuu Daammanaa. Hedduu nama gargaara. Biyya alaa kana dirjitii wayii qaba. Wallaahi Yemenitti. Yemen irraa uffata yatiimaa yatiimaa uffata achii fichisiisee abbaan kee. Nama maskiida ijaarsisaa ba'e abbaan kiyya. Warra rabbiin natti ragaadha. Abbaan kiyya nama maskiida ijaarsisaa ba'e. Nama waa hedduu hojjetaa ba'e. Garuu tujjaarummaan isaa immoo makiinaa ni qaba. Hin kijibu, makiinaa manaa takka qaba. Tiyoottaa moo tiyoottaa jettan isii duubaa ni qaba. በቃ ሽርሽር ይላል አባቴ። በጣም አራዳ አባት ነበረኝ። አላህ ይርሐመው። እናቴም አራዳ እሱም አራዳ። እኔ ጊዜ ኪሲንጊ ወሉን ገተንፋኒን ቤካ በራን ጊዜ ሮማንሲ ጀረራን በረዴ በር ፍቅሪ አይ ላቭ ዩ ጀረራን በረዴ በር ወረበል ካባ ከና ጊዜ ወሊ ከነንፋ ሀቲ ቆ ijoollee dha baay'isawwee ጊዜ ዱቱ ወላሂ ልአዚም አራዳ እናት ነች ያለችኝ። እኔ ምነው ዛሬ ላይ ብትኖር ወላሂ ይናፈቀሪ ምናምን ፍቅሪ ነቀቤ ከነ ነገን ገልቹ ከለላል miira keessa taa'ee miirri nagan galchu kan ummayyee ፍቅር ያዘኝን jedheen guyyaa tokko beektu jirti lubbuudhaan. Wallaahi akkasiin jedheen ummii kiyyaan. Wallaahi ummayyee ፍቅር ይዞኛል እኔ ወላሂ ላዚ ፍቅር ይዞኛል ሰከን በይ ልጄ ችግር የለውም ያልፋል ምናምን jette ወላሂ። አማሪፋ ሰውን irra የኔ ፍቅር ዛሬ ብትኖሪ ያፈቀርኩትን ሰው ብታይ ኖሮ አሁንማ በቃ አፍቅሬውም አለቀ። ወላቱ ጅራቴ ላለ መለመደ ሰነ አፈቀሬ ሰነ ናላልቴ ነቲ ቶላ ቱሬ ወላሂ ላዚ አነ በቃ ነን አገጣጠማ አገጣጠሜን ዱቢሳ መሌ አከነቲ ስሪት እንዱቢሱ ስኒጋሌ እንደውም አሁን አሁን እየተሻለኝ መጥቷል። በደንብ እንዱቢሳ ከሌሳ ድፋጤ akkasinitti na arrabsaa turte rakkoon qabu. Yaa an ጊዜ ijoollummaa kiyya sinigalee ጊዜ namni barumsa baratu an yeroo sana obboleessa kiyyan guddisaa, haadha kiyya mas'uuliyaan harka jira, sammuun koon jiru qansiraan dalagaa dalageen galaa akka namaatti barumsa nan deemaa naan galuu. Sinigalee nan beekaa bar dubbisitti nan beekaa bar garuu namni dabdaabbee yoo naa tsaafte dheeressee si dubbisuu hin danda'u. Ummaatiyyaan naa dubbisti turte ጊዜ irri na jarajjaru. Achiin na barsiifachuu eegalte. Ihee kun akkana jedhama, kun akkana jedhama jettee waasaappiidhaan ergan biyya kana dhufe na barsiisaa turte ummaaf kiyya. Dubbisuu, barreessuu, warabbal kaaba, wallaahi wallaahi dhugaadha, dhugaadha yaa ምንም ምን የሚያሳፍር ነገር በህይወቴ የሚያሳፍረኝ ነገር ካለ እኔ hattuu ta'uu qullaa deemu kan na qaanyessu. በስ አለቀ ነገሩ። ሲገሌ Ana akka keessanii tandalaaqaqeen guddanne. Abbaan kiyya yoo tujjaara ta'e tujjaarummaan isaa mataa isaati. Abbaan kiyya ilmoo 8 qaba. Okay? Nuyi walitti ilmoo 8 qaba. Jaartii 4 qaba. Haati koo immoo qabeenyaa isaan feetu. Warabbal kaabaa. Sini galee haati koo atuma hojii hojjettu atuma eejensii keessa hojjettu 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 deemtee namni jalaa qabamee hidhamte qaallitti marramee qaallitti hidhamtee buute. ከዛ መስኡልያን አረረተ barumsa dhiisee obboleessa kiyya guddifachuun eegale. Sini galee dhiira yaani nama lafarraa ka'ee wanni jedhaa guddatee miti. Si galee sanarratti ani አገጣጥሜ አነባለሁ። ሰንቲን አረፈሜስ dhugaa ቃቀን ማን ምንም ደብቀው ነገር የለም። ያለብኝ ነገር ይሄ ነው። እኮራበታለሁ ባለኝ ነገር። Wanni takka nan qaanyessu jiruu kee keessatti. Jiruu koo keessatti hatuu nama naa ta'e xiqqeessuu nama harkaa nyaadhe deebisee isa nyaachuu kanaan na qaanyessa, qullaa deemuun na qaanyessa. Sanaan ala wanni na qaanyessu hin jiru. Si galee? Lammaffaa immoo haati kiyyaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin ግጥም gootee qonaxaxxee na guddiste. Laffaatee na guddiste. Si galee? Ani karaa deemaan guddadhe. Haati kiyya barandaa irratti hin duune. Waan takka shunkurtii illee hin gurgurre. Haati koo wallaahi anatu bakka isii gurgure. Anatu bakka isii akaafalaxe. Dhugaan siniin jedhaan. Nati qabrarra ያለች እናት ነው ያለችኝ። እናት ላይ ወንድ haadhatti kolfitan yoo jiraattan rabbiin ulaa keessan rukutee egaa haadha keessi jala ajjeesee na agarsiisu. Akkanan siin jedha waan takka siin hin jedhu. Kiyyaan isaa kan akkanatti rabbitti ol darbadha. Kan koo arrabsitee mii qabrii keessatti ati kan kee immoo ajjeesee na agarsiisu. Akkasin siin jedhaan. Nama ibidda gubeetu namaa beeka. Yaa. Haati kiyya hiriyaa kiyya bar. Haati kee hiriyaa kiyya lubbuudha bar. በጣም አራዳ እናት ነው ያለችኝ። Hiriyyootiin koo ni beekan miidiyaan fayyadaman malee waa'ee haadha kiyyaa himuu barbaannaan ani hiriyyaa lama haadha kiyya beektu isiniif hin fidaan. እናት እኮ ቆማጣን ብትሆን kadhattuu taatus ቆማጣ taatus hattuu taatus ቡና ቤት hojjetus haati haadha. ግን እኔ ለዛ ብዬ አላለቅስም። Maaliif haadha kiyya kan arrabsiise ana? Nammiidhaan dakkaamaa goonniin koo haadha. Yeroo hunda haadhaan kan hin arrabfamu haadha kiyya waan hin jaalladhuuf. Waan biraan qabu bakka ይሄ ነው። እንኳን ሰደበች በጋ arrabsite haadha si arrabsite. Natti hin erginaa viidiyoo sitti himeeraan. Dhabe kaasa gagamaa kana gagamaan kun gagamaa bartuun bilbila kun gagamaa faara sagaxee. Yaa. Billaa na keessa suuquu deemtaa? Kottuu na keessa suuqi ka. Fatuu koo, okoo, wayye. Ana abbaa fedhe laali ani waan dhugaa dhugaan isinitti hime hangeewwana dhuga dhugaa jirtu. Gurraan danda'an. Gurranyaa አይደለሁም gurraa gurraa kiyya guddanne akka abbaa argeetti. Si galee? Ani haqqiin si himaa. Namni wallalee ni araaramna ani fisiin. Bor garuu namaa cabaccabetu guddoo hafa. Na cabaccabina. Oduus natti hin fidina. Ani akka fedhattaa tan amma miira keessan galuwan. Inni yaa'u follow 300 galee namni wayii leenca sii kennee bade ka hanga bariitti si eegaadha. Rabbi nan godhin qalbii na cabsinaan lamuu qalbiin koo sitti hin fayyitu. Usii kafatiyye miira keessaa bahe kaayee. Yaa Fatiyaa Mujaahid yaa Fatiyaa lubbuu kiyya akkan jaalladhu eenyuun hin jaalladhu ማንንም በዚህ ምድር ላይ አልወድም። ራሴን እንደምወድ ራሳ namni takka takkam jaalallee kiyya ofin ajjeesa wallaahi lubbuu kiyya iyyuu siif hin kenna miira bar wallaahi duutee lubbuu keetii miti jechuun boohuu keetu allaa waalim dhugaan boohuu keetu hee miira si gangalchee si boochis. Oromoo na qaqqaba Oromoo na qaqqaba. Kun amma. Amma akkam? Ta'eera warri jettan onnee diimtuu qofa godha mana kana. Yaamraan? Ta'eera warri jettan onnee diimtuu. Kanayyuu baasee ishii ta'u uffachuuf hin deemana cannaqeeraan dirreechi. Kana warri jettan onnee diimtuu. Yalla. Waan isinitti banaa fi waa'een isin dhaggeessisaaf yaa. Waan kana sirriitti 200,000 nagaa akka taaptaa biyyallaa 1000 copy linkii illee naan goone oduu qofa waree bichaa ነው ጨጭ. Wallaahi laaziim Oromoo garaa jabaattanii immoo daggaf daggaf illee na godhaa. Indee Hanumaan fatiyyee fatiyyee jedhaasin.